Nagaadha. Nagaa gooti. Gammadde inshallah shahada booda haasofna gariisaa wanta gaafatamtu baa'isaa si gaafateera waan ta'eef kallattiimaan gara shahadaatti seenna amma quba kee shahadaa quba mirgaa akkattiin na wajjin ol qabi. Ashhadu Ashhadu an laa ilaaha an laa ilaaha illa Allah illallah wa ashhadu aizo wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan Rasulullah Rasulullah wa ashhadu wa ashhadu anna Isa anna Isa Abdullahi Abdullahi wa rasuluh wa rasuluh. qalbii kootiin beekeen Qalbii kootiin beeke. aizo abshir qalbii kootiin beekeen Qalbii kootiin beeke. arraba kootiinis dhugaa baha Arraba kootiinis dhugaa baha. kan dhugaadhaan gabbaramu hin jiru Kan dhugaadhaan gabbaramu jiru. Allahi tokkicha malee Allahi tokkicha malee. nabiyyi Muhammad Nabiyyi Muhammad ergamaa rabbii ergamaa Rabbii akkasuma garbicha rabbii ta'uu isaanii akkasumas garbicha Rabbii ta'uu isaanii isaanii dhugaan baha dhugaan ba'a. Iisaan yookaan Yesuus Kiristoos Isaan Yesuus Kiristoos ilmi Maariyaam ilmi Maariyaam ergamaa rabbii ta'uu isaa ergamaa Rabbii ta'uu isaa garbicha rabbii ta'uu isaa garbicha Rabbii ta'uu isaa abbaa malee haadha qofaa qulqulleettii Maariyaam irraa dhalachuu isaa abbaa malee qulqulleettii Maariyaam irraa dhalachuu isaa dhugaan baha dhugaan ba'a. ayyee rabbi rabbumaa Rabbi Rabbumaa Yesuus namaa Yesuus nama. ayyee obboleetti keenya fanii baga rabbiin amantaa kee dhalootaatti si deebise abshir insha Allah rabbiin subhaanahu wa ta'ala jecha amma dhugaa baate kanaan cubbuu wanta kanaan dura si irraa argame ilmi namaa kamiyyuu dogoggora keessatti argamaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kalimaa amma jechoota amma jettee dhugaa baate ragaa baate kanaani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guutuu saayyuu si dhiisee akka kayoomi waladatki ummitki akka gaafa haati kee si deesseetti qulqullooftee deebitee jirta. Abshir inshallah amantaa kee jalqabaati amantaa kee bu'uuraattidha. Guyyaa keessaa akkaataa naannoo keetti yookaan maatii irratti hundaa'uudhaan guyyaa keessaa si baasanii malee amantaa kee jalqabaati. Miirri gammachuu egaa akkasuma kana nama godha yeroo tokko tokko inshallah. Inshallah rabbi waan si inshallah rabbi waan si
miirri si keessatti dhagahamu yeroo kalima laa ilaaha illallah kana tafakkuran jettu baay'ee miira addaatu nama keessatti dhagahama. Kanaaf atillee baga rabbiin gara amantaa kee jalqabaatti si deebise obboleettii keenya. Wanti tokko yaadda'iini rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si uume kan si jiraachisu waa hunda dandahaa ta'e sun si wajjiniin jira. Gara isaatti deebitee jirta. Jireenya kee guutuu isatti kennitee jirta. Namni rabbii isaatti of kenne yoomiyyuu milkaahaadha. Uumama jalaa baatee uumama waaqessuu jalaa baatee har'a jireenya kee guutummaatti uumaatti kennattee jirta. Uumaatti itti kennatte sun immoo abadan singatu, abadan bakkeetti sin dhiisu. Kanaammoo yeroo tokko tokko qormaataaf fakkeenyaaf qormaanni amma fakkeenyaaf gorsi jalqaba irratti sii kenname barataa tokko kutaadhaa kutaatti yeroo darbu mataasaa fattanameeti miti kan inni darbu jabinni isaa kan inni ittiin madaalamu ishee makanaafidha malee waan biraatiin miti. Fatanaa wanti jedhamu chaalenjiin tokko tokko dingata dhugumadha moo harrafanii dhugumaa islaamummaa qabattee moo dhuguma moo waan kana adda baasuudhaaf irra godhee rabbi namaa mul'isuudhaaf fatanaa tokko tokko namatti hin fida. Ishee makanaadha fiduu sin mala fiduu dhiisuu sin mala. Kanaaf malee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duniyaattis aakhiraattis yeroo hundayyuu si deeggara waan ta'eef ati jireenya isaatti of laatteetta. Rabbi sabaata siif kennu. Amantaa islaamaa jechuun amantaa barnootaati. Amantaa namni fudhadhuu kai sii gala jedhamu osoo hin taane sii galtee amantaa fudhattudha. Amanin sii gala wanti jedhamu propagandaan akkasii islaamummaa keessa hin jiru. Sii galeeti kanatti amantuu, sii galeeti kanatti dalagdu. Barnoota keetti illee jabaadhu. Quraanas barnoota mabaadee islaamaa waan si gargaaru guutu sadabni obboloota kee keessa dhuftee jirta. Islaamni guutuun muslimni asirra jiru shamarran irraa dhiirarraa qabee kana booda obbolaa keeti. Hundi kee atis obboleettii keenyadha. Maalanaa lakii wa maalenaa aleeki. Wanti nuuf ta'u siifis hin ta'a. Wanti siif hin taane nuufis hin ta'u nuti qaama tokkodha jechuudha. Kana booda maatii kee keessa dhuftee obbolaa kee keessa dhuftee guddaa immoo yoo kanayyuu dhimmoo hin xineetti uumaa kee isa guddaa sanaa wal bartee isa jiraataa barabaraa duuti itti hin dhufne sanaan gara isaatti deebite waan ta'eef rabbii obboleettii keenya sabaata siif haa kennu. Wallahi miirri si keessatti deenu miira addaatu nama keessatti uumama. Rabbi sabaata siif haa kennu jedha. Maqaan kee eenyu tureefanii maqaan inni sirriin? Maayikii irra jirta? Faanos? Faanos maqaa bareedaadha. Ifaa jechuudha.